Gorsa gabaabaa dubartii Islaamaatiif. Dubartiin Islaamaa jannata seenuudhaaf homa afur qofa isii barbaachisa. Wallaahi Rabbi laaffisee fi waa arfan kana dalaynaaniin dubartiin tama jannataati jedhan Rasuulli salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi. Arfan san keessaa maa inni duraa almar'atu idaa sallat khamsahaa jedhan. Salaata shanan nagahaan ufirraa yoo salaatte. Yeroo eeggatte. Yeroo eeggatte. Wasaamat shahraha ji'a Ramadaanaa nagahaan ufirraa yoo soomante. Wa hafizat farjaha qaama ufii haraamarraa yoo ka tiisitu taate, yoo ka eeydu taate, waa meeqa? Sadii miti? Ka afraffaa, wa axaa'at zawjaha jaarsa abbaa warraa isii yoo tole jette, yoo jaarsi taa'i jedheen taa'uu, ka'i ka'uu, deemi deemuu, ciisi ciisuu, dalagi dalaguu, birrii fidi fiduu, waan jaarsi jedheen tole yoo jette, yoo inni qilee of kaa'i jedheen qilee qofa of hin keettu. Lubbuu fi hin baaftu. Lubbuu fi hin baaftu. Waan sanii achii jaarsallee yoo tole jette, waa arfan kana yoo ka dalaydu taate, qiila lahaa udkhilil janna jannata seeni min ayyi abwaabin shi'ti balbala jannataa keessaa ta barbaaddeen fiizaa balbala jannataa marayyuu argatte waan taateef, lootoriin sii bahe waan taateef, balbala jannataa ta barbaaddeen seeni jedhamaan jedhan Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi dubartii waa arfan kana dalaydu. Obboleewwan kiyya, Rabbi jannata isinii laaffise. Karaan jannata ittiin seenan laafaadha. Soomi, salaati, haraama irraa of eegi, abbaa manaa keetii tole jedhi. Waan inni siin jedhe marhabaa malee, tolee malee laayiin yoo hin jiraatin nagahaan jannata waliin seentan waan taateef hadiisa kanatti fayyadamaa isiniin jedha. Salaamu alaikum wa rahmatullahi.